Maaf miidhamta beekta? Garbuu bituuf yaaddee gabaa xaafii deemta. Waan jiruu siin taaneef jiruu kee wareegda bookeef titiisarraa nadhii dammaa eegda. Maaf miidhamta beekta? Fakkeessaadhaaf laafta arrabaaf gaggabda. Dogoggora darbirraa barachuu dadhabda. Bakka funyoon hin jirretti jirbiidhaan qabamta. Waadaa waaqaa caalaa waadaa namaa amanta. Ofii murtoo hin qabdu mataan kee wal morma. Balbala mana keef eegda furtuu orma. Aga sagal kakattee sagal jallattutti, aga jireenya kee namaan shallagdutti, aga murteeffattee hin qabaanne cufa kan tufte arraabaa kanarraa abdee tufa miidhamuun kee nafu booris itti fufa. Sababni karoorfattus abjuu kee milkeessineef wanni daandiin imaltu galma si hin geessineef wanna si barbaachisuu fi wanna barbaaddutu adda. Kanaaf xaartee ifaajjee galma gayuu dadhabda. Kanaafuu gama kootiin gorsi ani siif laadhu damma jaalatta taanaan kanniisatti dhiyaadhu. Kanniisatti dhiyaachuuf gaagurtuu ta'uu qabda kanniisaan michuu taate gaaguras hidhuu qabda fiixee mukaarra baate yookaan damma kajeelaa ilkee yoo ka sodaattu tiisisa waliin oolaa yoomillee damma nyaattu. Garuu wanna barbaaddu caalaa waan barbaachisu beektee daandii galma si geessu hubattee gaafa deemte xiiqiif obsaan imallaan imala ijibbaata abdii yoo muruu baatte bakka yaaddeen ni baata. Galatoomte.